are the same. This conflict was generated politically. It is sad that we still talk about conflict between Oromos and Somalis. Hawasni lamin waan baay'eedhaan wal fakkaatu rakkoon asitti uumame dhimma siyaasaatiif jedhameeti. Seena keessattis hawaasni lamin waan baay'ee akka waliin qooddatan ni beekama. Nutis gama keenyaan nageenya uummata obboleewwan lameenii kana mirkaneessuuf waan nurraa eeggamu hunda hojjechaa jirra. Qaamonni obbolummaa uummata lamanii booressuun fedhii dhuunfaa isaanii guuttachuuf socho'aa jiraachuu obbo Mustafaan himanii. Keessattuu dhimmi cinaaqsanii fi mooyaalee hojii manee guddaa yeroon itti kennamu hin qabne jedhan. To an extent, yes, there are people who want this to continue, people who benefited from it and people who think that this is a way of coming back to power. Dhugaadha namoonni walitti bu'iinsa kana itti fufsiisuu barbaadan ammas ni jiru. Isaanis warra faayidaa achirraa argatanii fi karaa kanaan aangotti deebi'uu barbaadaniidha. Hamma kana socho'aa jiru. Dhugaan dhokachuu hin qabne garuu uummata kana walitti fiduuf nutis hamma hojjechuu qabnu hin hojjenne. The issues of Moyale and Chinaxan, it's not Chinaxan now, it is Tuligulet here, it's along that line. Need a bit more time to bring the community. There are some genuine. Dhimmi mooyyaalee fi cinaaqsan yeroo barbaada. Naannoo lameen kanatti fedhii siyaasaatiif jedhamee gocha uummata walitti buusuu hamaatu raawwatamaa jira. Gama keenyanis ta'ee gama mootummaa naannoo Oromiyaatiin hojiiwwan baay'eetu hojjetamaa jira. Haa ta'uuti garuu namoonni kana raawwatan itti fufaniiru. Amma namoota sana adda baafnee seeratti dhiyeessuu fi walitti bu'iinsi kun furmaata waaraa akka argatu gochuun gahee keenya. Kanaafuu xiyyeeffannoon keenya guddaan yeroo ammaa isa kana ta'a. Rakkoo kana waaran furuufis naannoo Oromiyaa waliin hojjetaa jiraachuu himan. 15 days ago, I met President Lamma. We have agreed on a way forward. We have set up a committee led by the Vice Presidents. Guyyaa 15 dura pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa waliin haala furmaata waaraa walitti bu'iinsichaa irratti mari'annee turre. Haaluma kanaan koreen dhimma kana irratti hojjetu kan pirezidaantii itti aanaan hoogganamu akka dhaabbatu waliigalleera. Ministeerri nageenyas keessatti kan hirmaatudha. Hojiilee baay'eedhaan qabamnus wanti kana caalu waan hin jirreef sirriitti irratti hojjechaa jirra.